Mari kita kira sinjera, namun berat sinjuru hati esani. Sana kanafu wam bala wana sukmucra akak menjalan dengne kamar sinjera kala toma. Aku mau tanya tu dia kat tuan namun ribeka. Kanafu alam itu berarti kau tak kalam sini. Absolut semua orang motif boleh gaman. Radin jantan sana akan disun jela. Mata mati sani waras kes jadi terile terlete rabi terjemah dipakai tu. Muhammad orang mau kahkem mau wara di kesani karena ra bil semua sabak Kenya mat di sisu untuk aku dunia cuba bata. Ega Thorban dapat pun aku marah hujat. Thorban orang yang mengubudan berarti katanya ada tu mau Thorban even mengubudan berarti orang yang itu. Rechara tu yang lain malam hitte. Rechi malif hantur wal dida wal falmate kanjen urat itu berubah curaf. Namun yang dun kesan tu orang yang berlagi jadi dan ubat urusan daripada Rejadi beroleh ada dalam sisi beberapa bade, dia bisa ni jauh urut, kapsau neromo suci berbuda beraturan, waktu mansun, ukam suraf, nama uga jesan kandurati beti, dia kan lagi subah lagi mana, nama uga tu mana nama uga ikan, enyum mau romo awal ulah beroleh ada kandurati beti, beroleh era awal ulah yalah tu ni, border orgu akan dan dehi, uga argan, gama. Ifiti abadani, ibu jalan Dewi Surat Sunjua. Ukur tapai keran dalam negara keset. Kamsawan orang mau semar orang mau tis. Ekumaya nak kenyau, negara anak kebajikan muris tani. Orang lek kesan lewa satu rumah mik jani hal itu opsi yang jalan ini tu. Barakah negaru. Yero semar orang mau bak kehunda tidak surat keset. Ayam orang mau kabiyu. Kawan nama Yesus nama Yesus. Ila cakjiwa tiki. Far orang bolat erat cakap kisah erat dua belas. So entahnya, kawan orang erat walgai, walgai serat tiga dasar lagi sese. Wah, absolvi bi jasa erat mana tu tahu kawan jame, gamurame, trade. Erat cakap tu kawan so entahin, ayah ada kata erat, ayah masalah erat, ayah ada ida erat. Kandang lebih dua tu korlea karena sumber dua bulan. Kalegale, irreci mo ayana walwati buddha ta uzat raka kase gama da chunu kopi da jaman kurama turun wanhaba numiti kana kesa ayana sanirat ayana shun kamira umat oromo kesa shun tala kisifu akka tawuf abuati gada mangudoni biya dargagoni irra de debi uran kodalo motuma ake kachisa ipsa kurenje churi kanas hamra doko motuma kurenje haja umale Kes-kes untuk pesa turun sana ni ada. Wiyasan irman orang melayu kat miliora afurkan, boleh orang yang hundar nawal gaya ni, gara sari terukar kan? Hundi isari, khabiran isari, nama kuma tidak bintor, macam itu video isari jadi tidak itu. Suci sari double mudan, wiyan yang numpet tu, beli semua orang yang hundar orang melayu dirkama kan jauh, kapsul datan orang gaya isari turun. Walta cici isari. Orang buku bah rata asal dia mansan, akan kau dalam negor kudan, bujau tu butut, yerot tuatan, wajanen arifi, abdi kuda curah kau dan wan iya damne umat kengah ragaut, sendiri cukunis, ilmu romo, boleh laturah op airat umat fitur dia man, wajah boleh seni wan tu kau mumbar bah, boleh sun nama miru akad anda wo. Gumin abu tiga dah orang yang yerosat
mootummaatti barreesse takka boolli sun akka dhufamu takka dallayni akka itti godhamu gaafatamee didamuunsa namni miliyoona afur bakka osoo lilmee ol darbitee lafa bu'uun dandeenye keessatti bakka jirutti gamaa gamanaa marsanii dhukaasa itti banuudhaan uummata keenya fixuun isaanii kan nu gaddisiisus ta'u abdii kutachuu isaaniif moo'amuu isaanii kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo 700 ol ajjeesan. Isaan maaliif ajjeesan jennee hoggalaalle akkuma gaafa baatii tokko dura gaafa hagayya jahaa uummata keenya fixan uummanni Oromoo lakkoofsa dila kanaan bahee tokkummaa cimina qabuu fi murannoodhaan mormii agarsiisee yoo kan galu taate ni mi'eeffataa boru kana dararaa jabaatee nutti as baya sodaa qabu jaanirraa ka'uudhaan jiichuudhaaf sodaa uummanni Oromoo keessa cabse san deebisanii onne isaa keessatti habaqaachuudhaaf gama ajjeechatetti seenan. Sun hawwii isaaniiti. Kun garuu hin taane. Ilmaan Oromoo hoggaa achirraa dacha'an erga bushootuurraa karaa cufanii beekiitti galan jechuudha. Erga bushootuurraa koo cufanii argaa ilmaan Oromoo boolla keessaa buleeyyan isaanii qotanii maatiitti hin geessine mana haadha abbaan geessine walakkaa magaalaatitti ujubaa jala geessaniin dhaadachaa awwaalatan. Yeroo awwaalatan immoo manatti hin galle. Jaarsi tokko naannoo hara sadii naannoo bishooftuu kanatti ilmaan lama jalaa jeessa awwaalanii silaa galanii shuumaa nyaatti yeroo mana kiyyatti hin galu jedhu warru mana jeechise san dhaqaa na wajjin buqqaa isaa jiru hundi isaanii magaalaa dhaqanii magaalattii keessatti lukkeelee diinaatii fi waajjiroota diinaa daaraa godhan jechuudha. Kuni uummanni Oromoo viidiyoolee garaagaraa irraa akka agartanitti sangoota duban deebite nuti ajjeesanii katti boonyoo osoo hin ta'in humna qabnuun kaa biiruu itti baanu haaloo itti baanu ta'uu qaba jenna. Yeroo dheeraa Oromoon onni beekan jira. Qeerransi maaliif du'a jennaan gogaa isaatiifi. Oromoon maal du'a jennaan qabeenya isaatiifi. Oromoon kana waan hubateef eegee isinis qabeenya kanaa jecha kan ofitti hin taate isinis qabeenya kana hin qabaattan jechuudhaan faabrikaalee fi ooruulee 300 ol guyyaa kan keessatti daaraa jalaa godhe. Qabeenyi kunis irra caalaan kan wayyaanotaa kan alaa muddiinii fi investoroota biyya alaa kan osoo Oromoon mari'achiisin hin ayyamsiisin lafa Oromoo fudhatan waan ta'eef barbadaa'uun isaa sirriidhaa gara fuulduraallee itti dabalee barbadaa. Wayyaaleen lakkoofsallee xiqqoo tooftaan isin biyya keenya ittiin bittee nama keenya ittiin fittu jallaa keenya akka jongoollotitti duubaa qabattee akka hokkotitti qabeenya keenya fuuti akka eebootti nama keenya waraanti. Wayyaaleen biyya keenya seentee hin bulchine kaseeraan beekne bakka irraa dhufe hin beeknetti qabattee nutti fayyadamu. Uummanni Oromoo maal godhe ree? Waajjiroota poolisii manneenidhaa. Kan bulchiinsaa kan wayyaaleen uummata keenya ittiin cunqursuuf ittiin saamuuf itti fayyadamtu gara 2500 ta'u guyyaa kan keessatti daaraa godhe. Wayyaaleen konkolaataa bifa adda addaatiin qabeenya keenyaan saamti kaan uummata keenya keessa ittiin sochootee ittiin ajjeefti. Sochii lola guyyaa shananii keessatti yoo xiqqaate konkolaataa gurguddaa 500 ol daaraa gochuun danda'amee jira. Yeroo dheeraadhaaf Oromoon ajjeefamaatis qabsaa'aa ture. Ajjeefamuu waan ifateef najjeeftee hin galtu kunan ati ajjeeftu an tokkoon dadhabu jechuudhaan agaasii 250 golee Oromiyaatiitti tokkoon tokko tolee jira. Kan galtuu isaan jala kaatu kan gahuu ajjeesi immoo hin lakkoofnu yaa itti dhiisan ajjeetti. Ajjeetti poolisoonni warri bulchiinsaa qawwee nutti kennaa qawwee qeerrotti harka keessan manguddootti kan jedhuun Oromiyaa guutuutti
hidatan kana furate deematu wari di de ummata kidufe wayane galalle galle ummata tilensene ni galafatan wani simbonsu nitima muranno oromo qabdu kanin beyne akagalufe maadi polisota lontota gwanisu nu ina wallu nu je chandure wayane dufte awatle refa gamati su Oromon kawen kabdu kawen utibita jani sinegani dadabnan kawen kan yiddutu nu jeh kunu kawela so jeh tudan gabas hanga marganetti buya shanan kana kesetti tadaki okil mogawo jesira hamma gali ti takambi ratura tamen kawen hanga kuma sodoma oromia kesetti hakko mata bolu kila ofirra ittisu self defense goda mekana kesetti el maromo gabasan gamma gamnun el maromo gakalin kan sabasaniti hado dani ajechan sabasani isan dallan sise nam ibasati shantam wore gamadira ega gabasin torban kana kana fakkata esa genge kanjauf batile uratokko da mekana kesetti kapsoro romo safisa jijira burkutta ko ulan demon sinia data ero de rada umma romo merga saga khachato merga sati fal machato kapso barna rada go umma romo merga sa de fachu ti chehu isat from demanding rights to reclaiming rights sadas qalma raka se so chingo da mature sirna sa kadachu da so ntein hakka sa michirudan Zero de jajalla ratibasan akka hambisu korun de kameme njira kana kesa sena etopia kesa zero de ratib sadraka jamuda damut master planning handuro romia tigray gochu da la fakaye me akka hab seri magalota romia maga romota magalota kesa basani romia kesetti handura dina gadina buda la fakaye me akka habu ormani man romoda university akan senne oso izan imbaratin bari sadet imbaratin qormada esuraf la fakame akahab kadana oso tein harka sani micirudan caccam sudan mukukule wan kar wodun dandame jira torban garammo garamar sadrat akacein hubachun barbachisa yerone raf ummani romo yero ajefam niyyah barana turban kana kessa iyu biradarudan iyisi sutti dabrejira vidore sunawalcha gagara ta kum hubattaritti ilmano romo khabo goson tain kadiri kangera kanda ta torgajira hawali ta bodi agazi boya gadda borwa tufajani akka hurati jana gochun dandamejira umman romo erone radap ani hum nankabu rabbuma tum nakiye cha ture eda humni dinatu aruma kessa ufe dinis aruma samet humna horate male humni adda rabbin ko battisani kenne hinjiru je chudan tarkam bila mulat to kopan tarkam fi humna dina la fi surat Oromo roga kade kon kolada gupt oga warsha gupt ero dandi chuft marante timit ari nimit ari kiul ha wadu male ari no zonda intasi wodi din nisun utubale burgundo en radaba tu kessa kawarana olille heddu jabada utuba dina gerat kano bidio no kessa bidelo vicisun kawarani nurati bidelo tigara galchun kategoriya chaina din omm jango dul kundisa dinage biyakenya kesa qabenya ummata kenya rasamun kum nakara ufit askabacho kata dareta isa dawsi su qamne yechulani warshale bi qonna dibasa di hol kan dara wor ummane kum kampi kum
kampi humna dina lapisu yokinam shesut sankofamit tar kampile humna ofi jabesu dalle tuleje hina tode garagaratra hinallo hikachudan kufkurme se socho dandau lisa humni sa daran jamaate akademu hire bare hijret ega wali galat kaso romo gulanta haret akasente namde ke nyoba chuka amma boda wan torni ima ta hum qabanjira chuka amma boda wayane ummata romo jiddutti wanti mari ni kachu na ta injo amma boda ummata kana ummata kana ka ke kana ummata ke ke no so fi tani o so ajje sami refer ran tar kan fate agazi mor ma mu ku ku le idan no ku da jiru kana if du bat wonni be ga de sunan de bil sum ma male kana ke set ummani mal ka je chaju kale sa kawe sin kara ta durani kawe burata na katu ya fata arammo yodan de sa rasasa nu bitaja yodan de sa bita yodan da da no par ban itni sa umma ka dilba juda sarille karam marak mani kenya hayya mana mabrati gargas ala kesa ti no son tane muan no kabu igi kabu tokuma kabu kuga rabbi la farat le kabu kae halmi isa goda wanju rabbi si sagar gare wayade la pisura ak arraba mili wadda ugaruda igi fanno gurgudda garmesi saje umani kenya nuwara bi yalat da wani ni barbad wani irra da bebe shi ti ma malla kalle bi gargar shi kesan le haa umman oromo kan jau qalbi takkan hafura takkan jirata waje tani nun je kina mutiyabu tokuma kaisa nuher gar bani de chaju ana rabbi ja obbalayan kenya amma yero an ha sai kada duwa kan nan shakure gam yero kana kaisa rabbi sinu me suda ido obbalayan kenya ti ja wal kabaja wal age fadda wal jalada wan brayo dabdan tokumma oromu marati wuddoite kan tokumma jalala ummata kenya calaki sintu biye kenya bayndi bolla sanke bolla sanke isatti kalume abao miti o bidoa miti o defi miti o efisi miti ilma oromo garagaru mata kamale dinan kita bolla sanke isatti islam amit kristana amit wa kefatam kanu bolla sanke setti walla qarsi arab gerrami nan kanu bolla sanke setti dinis addan fille turdis addan fille oromo len addan wolin fille to kumara du beyetu ara ratti wani maru kam wani muti wadan irbu agar tani je tan recharat irbu il maru wala wali gala mal wani sanja kan to kumma oromo dihi ala manni sa hadiga kan oromo burkure jiru duti zalle ha burkure kan oromo salpi se tikese dua jiru tele hadika to kumma oromo barabara jirati dige manke nyati qabso tenem nibil zonna oromo ya nibil zonna galatomi jawar eddo galatomi jero tokko